jalqaba waa'ee roozarra haasa'uu fi waa'ee roozarra toon haasa'in dura waan kana namoonni bobaan keessa jalasiin gurraachuu lukti keessan gidduu maaliif biyya arabaa kun ni ho'a waan ta'eef bakki isin gurraachee isin rakkisu yoo jiraate koomentii jalatti naa barreessaa akkaataa itti fayyadamtanii yeroo gabaabaa keessatti qaama keessan guutuutti deebistan isinii hojjedha jechuudha. Harka kiyyarraa immoo bishaantu jira dhiifamaa osuma hojii hojjechuu jiruu fi viidiyoo irraa waraabe maaliif anillee waa yeroo hedduu rakkachaa ture eessa arga akkamitti ofirraa balleessa ture amma furmaata isaa argadhee waan jiruu fi isinillee yoo tarii namoonni akkasii yoo jiraattan maaliif biyya kana keessa hin ho'a waan ta'eef qaama keenya nu gurraachisu keessaafuu bobaa keenya jala keessaafuu namoonni fofordoo taatan tarii ho'i biyya kana isin gurraachisu waan maluu fi akkaataa itti fayyadama isaa ofirraa akkatatti balleessitan osoo qoricha waan takka ta'u ofitti hin dibin namoonni faarmaasii irraa qoricha bitaa maalii bitaa kireemii bitaa ofii dibaa maal jedhanii isa malee yeroo gabaabaa keessatti akkaataa kamiin akka irraa fayyadamtan isinii hojjedha yoo fedhiisa qabaattan koomentii jalatti naa barreessaa. Akkasini jechuu barbaada viidiyoo roozaa ka irraa haga tokko guyyaa eeggadda viidiyoo hojjechuun barbaadne gaafa sana viidiyoo bashee hojjedhee boohee callise viidiyoo ishee keessatti eessatti akka garaana nyaatte irraa isinii hojjechuu barbaada. Haga maal osoo maatii keenyatti wal amneellee Saada na himi cuma kaya mas hai dapat cuma kaya kap isya kaya dapat sa di kono dukuba kaya ala jira cuma ko makapti mi naga ga ish bakka ingala ish bakka ndi ish cuma naga kapti mi ma ka ish naga ga bani ka ish suada na ish bakka wallahi billahi ndi bakka ish bakka ish sagara ka ndi akkanatti akkaataa isheen haadha isheef waatti boossee maraattee haati kiyya fayyaa qabdiimi jette haadha isheef boossee maraattee garuu yeroo dura maal jette viidiyoo ishee keessatti warra kiyyuu arguun barbaadu keessaafuu abbaa kiyya arguu hin barbaadu bakka keessaafuu abbaa kiyya arguun barbaadu guyyaa tokko viidiyoo wayii hojjedhe waa'ee maatii hojjedhe baay'een keessa maal nan jettan gaafa sana dhiisi wanti maatii namatti caalu hin jiru dhiisi wanta akka maatii nama nyaatu hin jiru addunyaa kanarra an dhugaa rabbiseetu garuu baay'een keessan an akka haadhaaf abbaa hin jiru an akka haadhaaf abbaa hin jiru hin beekna ji'a 9 garaatti nu baattee keessaafuu haati nu guddisanii waa hedduu nuti ta'e nutti qoraan gurguruu nutti waa garuu maatiin kee gaafa ati biyyaa baatee akka ati waa warqii wayii tokkorra jiraattuuf itti si ilaalanii jechuudha. Kanaafuu roozaan kunillee tarii waan isheen baqa hin jiraame rakkoo hundaa damdamattee waa hundaa caaljettee waa hundaa ofirra naqxee baqa hunda isaa caaljettuuf tarii ishee irratti waan hundaa gatuu danda'u. Maaliif yeroo tokko yeroo ati rakkoo maatii damdamattu sirra naqan obbolaa kee warra kaan garuu akka rakkataa wayiitti ilaalanii siin garuu akka tujjaara wayiitti yookaas immoo akka atiinumaa waa hin rakkanne wayiitti rakkoo kellee yoo itti matte siin dhaga'anii beeki maaliif waan ati damdamattuuf ati maatii keef jecha waa hunda waan damdamattuuf siin dhaga'anii jechuudha. Eenyuuf dhaga'uure ijoollee warra obbolaa kee shamarra dhiirota haa ta'u isaaniif dhaga'u isaantu isaan biratti miskiina isaantu isaan biratti rakkataadha malee ati yeroo hundaa rakkoo damdamatta taate ati isaan biratti jabdu waan taateef rakkoo keessiin dhaga'anii jechuudha. Keessaaf amma jechoota reebsaan fayyadamte namoonni akkasii jiraachuu dandeessan. Maaliif ani qe'ee keenyatti hin deebi'u maatii kiyyallee arguu hin barbaadu jettee garuu booddee gortee immoo namni du'ee jira jette Sa'aadaan namni du'ee jira ati as jirta sababii kee namni wal fixe namni du'ee jira eenyumaa du'ee wallaahi billaahi nin gala. Okay bakka kanatti maaf akkas jette Roozaan duraa'uu garaa kutatte duraa'uu maatii ishee dhiiste duraa'uu abbaa kiyya arguu hin barbaadu jette teelaa gortee immoo maaliif nin deebi'a wayyu ayyoo kiyyatu waa ta'e jette osoo akka maal goote osoo akka maal maatiin keessi miidhanii osoo akka maal yoo tarii abbaa kee faana yoo walitti buute yookaas immoo abbaa kee faana yoo wal lolte mana baqattee yoo badde dhugaa rabbii sitti mee ufuma keessan intalli kun kijibdinaan jettani mee ufuma keessan mokkoraa ilaala yookaas immoo yaalaa ilaala mee haadha keessanii fi abbaa keessan gaafa loltani irra caalaa onneen keessan haadha keessan kanaaf didamoo abbaa keessan kanaaf irra dida dhugaa rabbii
haadha kee osoo waan feete jette osoo ishee waan feete akka maal otoo jette haati keellee sirraa garaa ishee murachuu hin dandeessu atillee irraa garaa murachuu hin dandeessu. Amma shamara yeroo tokko yeroo rakkoo wayii rakkatan yookaas immoo gara biraa ka inni hin jaalanne yookaan ka abbaan hin jaalanne itti gaafa heerumanii maal godhure gaafa abbaan hin araaramu jiru gara haadha dhufu. Haadhittiin illee okattee aqxeen tala ishee dubbisti. Isheen illee okattee aqxee haa ishee dubbisti. Abbaa sana okattee beeku. Kanaafuu abbaan haga tokko garaa ni jabaata. Maaliif garaa jabaata? Rakkoon abbaa maali? Maaliif garaa nutti jabaate? Jechuu ni dandeessan. Warreen abbaa qabdan rabbiin abbaa keessa umurii isaa isiniif haa dheeressu. Warreen abbaa gaarii qabdan illee okay. Abbaan Roozaa illee badaa jechuu kiyya miti. Maal jedhani viidiyoo isaa keessatti dubartiin takka jireenya dhaabbattee yoo deebitee galte hin taatu jedheen jireenya ishee irratti akka isheen cimtee dhaabbattu gorsaa ture. Yeroo baay'ee maal seetu maatiin keenya intalli koo gaa'ila dhaabbatteetti gaa'ila sana keessa akkam baane jedhanii ofii isaanii gurbaa sana filatu yookaas immoo nama itti nuu kennan sana filatu. Osoo ati duute osoo namni sun si qalee si nyaate siin dhagahani maaliif gurbaa sana waan filataniif ofii waan jaalataniif sinii galee. Amma walumaa galatti hin beekne cinqii Roozaa jireenya abbaa manaa ishee waliin garuu intala kana gaafa isheen duute gargaaruu keessanirraa gaafa isheen duute wayyoo Roozaa jechuurraa gaafa isheen addunyaa kanarraa ibamte Roozaa kanaan iyyuu keessanirraa otoo sa'adaan illee rakkoo Roozaa kana baastee jechuun beeki waan lola sana haa baastu jechaan jiru. Rakkoo ishee dhaqxee mana kireeffatte ergi mana kireeffatte oo maaltu isheerra jira maal rakkatte qabeenya gahaa qabdi ka ishee jiraachisu qabdi. Osoo kanafaa gaafatanii mucittii kana manuma tokko yookaan kireessanii fi yookaan bitanii fi namoota baay'ee waan akkasirra taasisaa jiran dhugaa rabbii hedduu galatoomanii warreen miidiyaa gurguddaa waan akkanarra haasa'uu jiranii dhugumatti osoo gargaartanii ani waan bareedaadha jedhee namoonni kana kaastanillee hedduu galatooma. Maaliif mucaan kun waa malee mana sanaallee baateen banne waa maleellee aqxee achitti hin kireeffanne waa maleellee maatii ishee hin jibbine waa rakkoon cimaan jiruuf malee. Rakkoo cimaa kana immoo abbaan ishee dubbatee jira viidiyoo keessatti. Yoo intalli kiyya akkas intalli kiyya abbaa manaa faana akkas yoo jee malee hin ta'u bakka gowwaattiin immoo gamna ittiin fuurshuu sajjan sana. Isin galee amma gowwaani yoo ati ifa gootee waan sana qorqorta itti himte malee hin beeku garuu gamni xiqqoo waan tokko yoo irraa itti himte hin beekaa jechuudha. Gowwaattiin immoo gamna ittiin fuurshuun ija isa akkasiiti. Dhugaa rabbi kanaaf abbaan Roozaa maal jedhe intalli koo akka isheen jireenya ishee gadi fageenyaan dhaabbattu hin deemi mana kee hin gadhiisiin abbaa manaa kee maal jedheen gorsaa ture garuu isheen umarratti waan ishee bina fakkaate hin baddee jedhe. Senegaa isheen illee kun akkasuma maal jette abbaa kiyya arguu hin barbaadu garuu haadha kiyya fayyaa isheeti haati kiyya hin duutee akkoon kiyya hin duutee jette gaafatti saadate. Senegalee kanaaf sa'adaan dhugaa rabbii hedduu haa galatoomtu immoo rakkoo Roozaa ani ammallee rakkoo sammuu ni qabdi jedhee yaada amma tokko akka naagaletti maaliif mee ilaala akkaataatti yeroo nyaata nyaattullee kilif jetti yoo dhugaatii yoo dubbattu ayii carraa namaa dhugaa rabbii kan Roozaan akkas taate. Roozaan kaleessa sifaana haasoftee bashannantee miidiyaa kanarra Oromoo wal jajjabeessa Oromoo jabaadha jettee gandaaf amantaan osoo waliin qoodiin sifaana kolfaa haasa'aa turte guyyaa har'aammoo rakkoon kun isheerra ga'ee akkanatti akka nama wayii seexanni wayii kabalee yookaas immoo waa taatee kilif jettu kuni nuti bor akkam taana jenneetu teenyee of eeggaddabe an dhugaa rabbisnitti ani gaafa namoota akkasii arguu fi kiyyaaf yaadda'abe unuun immoo maaltu eeggatame amma Roozaarra kuni gaa jettanii yaaddanii beektu yeroo isheen miidiyaa kanarra sinfaana kofaltee isin gorsitee guyyaa boossus boo'icha ishee guyyaa gammachuus gammachuu ishee gaafa dhaggeeffattanii wanti kun nurrallee gaa jettanii beektu hin dagatiin nurrallee karaa ga'u hin beeknu wanti Roozaarra ga'e kun dhugaa rabbiin dagatiin qabadha.